kiyaki yang tahu. Soba ini. Soba. Wana kasinjur. Jamu ada fate mucanja la jahan be ku disi miskina. Nurakif lebat diri dia nak jinjana bekani. Malah gefata. Rakkan ne dia sen na wolin jinjana bekani. Sampai tim gubanne wajib. Allah gubanne referensi mata nur har chairu mate. Ada fate ko ikbat refesa guddi sujira. Refesa cici feta ufati ko. Ma kuno warri Dubai gurguran jiru akkamin dhabda Dubai keessa teettee qibaatii rifeensa guddisuu fi qibaatii furdisu. Kinoona akka furdisus jira. Kan rifeensa guddisus jira. Nuu isuma gurguraa irraa. Angaru qibaatii kana irra kaartoonii booraa tokko naa ta'e kana ta'e kaartoonii booraa tokko. Laa kunis baay'ee ariifidha. Kuni koo xiqqishuma ishee asirratti usi buunani koo inuma sitti magarsam rifeensa. Kana irra kaartoonii booraa tokko hin jiru kana ta'e ka Itoophiyaa irra biraa dhufe tokko product isa. Kunoo kana. Kunoo kana Kunis baay'ee shaggaadha. Maalaan ta'e amma irraa isatti nutti agarsiistere. Kunoo kana malee dhugama nama dheeressa rabbi jedha. Dhugama nama. Ani kunoo kana ni jedhe guys laal kanaaf isa kana kunoo ani isa kana naa ta'e rifeensa kiyyaa fi santan xiqqoo sii naa ta'e malee kun hin beekani maybe rifeensi garagara rifeensi nama bar gosa sadii jira akkuma fuulli nama gosti sadii jiru. Haadha faate wanti ati makko irra hin jiru lakka. Akkuma fuulli nama gosti sadii jiru rifeensi namallee gosa sadiitu jira guys. Rifeensi namallee gosa garagaraatitu jira. Fakkeenyaaf rifeensi namaa gosa garagaraatu jira akkuma fuula namaa fakkeenyaaf qibaatii kireemii tokko biiftuun bitattee dibattee kireemii biiftuun bitattee san faatumaa yoo bitatteetiin faatumaadha ta'uu dhabe kireemiin sun badaadha jechuudha miti. Fuuli nama tokko kan alaarjikii qabu jira. Fuuli nama tokko ammoo gogatu jira. Tokko ammoo fumaan zayitii qabu jira. Ooyilii uumamaa qabu jira. Tokko ammoo jiddugaleessi jira. Anamma fuulli kiyya fuula jiddugaleessa. Ooyilii guddaa san qabullee miti gogaallee miti. Bishaan inni qadhee yoo baheetiin jedhe an fuula kiyya waa xaragachuudhaaf hin yaadu. Bishaanumaan kanaan gadi qadhee yoo bahe fuula kiyya waa gadi qachuu wannoodhaaf hin yaadu. Akkasii jechuun fuulli namaa gosa garagaraatitu jira. Gina immoo qibaatiin kun. Ani haadha faatee marraa uumaa fuula koo dibaddeen beeku beektaa? Takkaa guyyaa takka baaziliin irraan kana fi uumaa dibaddeen beeku. Baaziliin uumaan dibaddaa ammeekaabbii midhaamina jedhan kana dhaloota kiyyaan tuqee uumaan beeku fuulli kiyya. Takkaa jechuudha. Yaa akkasii. Annaa namni kamiyyuu uumamni isaa garagari. Yaa anaaf garuu santu naafuun ta'eetiin jedhe qaama boorame siin harkaa qabdu kana isaa fi roozmeerii. Kanatu ta'ee as kanatu sii ta'e si amma. Isa kanaa fi roozmeerii. Roozmeeriinis bareeda gaayis. Kana roozmeeriin kan sii ta'e laa kun ariifidha. Yaa roozmeeriin tokkos ni jira yoo roozmeeriin. Kun baay'ee ariifidha nuu dibachaan jira. Tokkos ni jira. Jira soonni dhabameen jiru laan kunis. Kinoo kana baalukaan keenya kobbiree haadha faata kinoo si barsiisa. Baalukaan keenya kana. Haadha faate. Akkam biraanu nagaa. Nagaa jirta akkam? Fayyaa keetii. Jirta akkam? Wal beeyna laata? Wal beeyna jedha. Ansi beeka garuu ati namee fuullee dhabdu. Isa hin beeku. Wallahi maa biraanuudhaa miti maqaan kan ka'e. Ukkoo. Amma wannan beeyna No inni beekaan yeroo tokko eessatti hin baradheen Dubaay jiraayyuun se'u yeroo tokko yeroo ganniidha wallole tokko si beere. Okay, gisee lolaa sana qabate jechuudha. Yeroo ganni ooroodhaan dura biyya akkas Suudii minaamina kana giftasiise yeroo san si bare. Sin argaa yeroo takka viidiyoon kan keenya irra dhufaa garuu yeroo san si bare akka Dubaay jirtu. Isaa waliin deemnaan Dubaay ma dhufe dhufnaan biyyaa waan nana sama dhufe. Dubaay bareedaa miti deemaa.
Biiftuu gaafa dhufee Dubaay bareeda miti jedhee. Mana kan keessan tunatti tola waa hundarrayyuu. Gommana keetinatu saa. Injira. Si air baka. Suuqii kan keeti goomman mana waani. Gomanni jira amma jira warri Dubaay keessa jirta yoo barbaadan. Yaa goommanni dasna jedha gaayisan. Goomman. Biree miskiina dhugaa rabbi bakka ooma akkuma alatti agartati manni keessis. Yaa biree wannoo isheesma goommanan jaaladha. Okay. Maal waan ofii okay jetta okay dhammataan nyaatte sila. Lakkoofsa isii profaayilii jalaa qabadhaa dubbisaa warroonni warri lakkoofsa kee barbaadda siniifani maa qabadhaa warri qabachuu barbaadan. Warri haadha faatee jala sana jalas jirtan lakkoofsa bilbila keenya qabadhaa waasaabbii keenya. Duwwaa 5 47 39 warri bilbila keenya barbaadan kaasiin nu dubbisaa shi. Inna haadha faatee akkamati. Dammoo kaardi jira guys. Kaardiin kun ixaadha. Abbaan ixaa kana haasigaatti birrii 500 Itoophiyaatti ba'a. Gimmaasha miliyoona Itoophiyaa jechuudha. So yoo meeshaa nurraa bitan haala faatee amma kaayyoomuma qibaatii kana nurraa bitan. Kaardi kana wajjin kenninaaf. Kaardiin kun immoo paasgaa irratti abbaan carraa abbaan argate birrii 500 Itoophiyaa abbaaf. Akkan obboleessa kiyyan ta'u. Soba inni. Soba waan akkasiin jiru. Dammoo haadha faatee mucaan jala jalaan beeku dhiisi miskiina. nu rakkifte bar dhiirri teene jinjanaan beekanii. Maal dhaggeeffata? Rakkanne dhiirateen na waliin jinjanaan beekanii. Saamete hin gubanne wajjin. Qallaa gubanne rifeensi mataa nurraa harca'ee dhumate. Haadha faatee kun qibaati rifeensa guddisu jira. Rifeensa ciccitee ta'u uffati kun. Maa kun warri Dubaay gurguraan jiru akkamiin dhabda Dubaay keessa teessee qibaatii rifeensa guddisuu fi qibaatii furdisu. Kinoona kan furdisus jira. Kan rifeensa guddisus jira. Nuu isuma gurguraa irraa. Angaruu qibaatii kana irra kaartoonii booraa tokko naa ta'e kana ta'ee kaartoonii booraa tokko.